Shamaa ijoollee Oromoo harka fuunee fayyaa keessanii nagaa qabduu jirtu. Bakka jirtanitti hunda keessaniif nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Isinin jaalladha, isinin kabajaa hunda keessaniyyuu shamarran keenya dirqama mataa keenyaaf yoomillee yaaduu fi qabna sirriitti jechuudha. Rifeensa keenyaaf jechuudha. Ana akka itti amma tokko caccabuu dheerachuudhaaf lallaaffisuudhaaf waan nu fayyadu isin agarsiisa jechuudha. Yeroo baay'ee akkana goone zayituunidha kuni zayituunii jechuudha. Zayitii biraan qabu. Zayitii biraan qabu. Zayituuniin baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf ofii kiyyaaf itti fayyadamee waan bu'aa argeef isiniin jechuudha malee. Zayituunii kanuma nyaatamu sana isa fuutee itti nannaxxa. Yeroo itti nannaxxutti callettee irra keessa kanaa miti. Kana miti. Kun waan fayyadu hin qabu. Booda yeroo waliin makattu nu dhimma isaa laafa jechuudha. Kanaaf eessatti naxxasiite? Bakki barbaachisu mataa kee yoo sii dheerachuu feete eessatti naxxa? Kun buqqee isaa kanatti naxxa. Buqqee isaa kanatti naxxa jechuudha. Wal nyaachista jechuudha. Keessa immoo sukkuumaaf illee ni ta'a. Naa dhugaadha rifeensa keenyaaf yeroo baay'ee yaaluu qabna. Nuti bareedinni keenya eessarraa ka'aa jettani rifeensa mataa keenyarraa ka'aa. Hin nuffina keessumatti maal zayitii mana madaamii guutee jira ijoollee mana madaamii jiraattan immoo guutee jira bitumaan si rakkisu. Isuma seen nyaataa bittee keessa sana fuudhiiti sirriitti itti nan qina jaan jedheen haati maal ajaa'iba. Waan tokkollee isa booddee guyyaa sadii akka guyyaa sadiitti miicina siin jedhe dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee bareeda. Akka guyyaa itti dibdee guyyaa sadii har'a itti dibdaa borillee itti dibdaa iftaan itti dibdaa guyyaa ittaanutti guyyaa sadaffaa keetti irraa miiccita jechuudha. Sirriitti wal nyaachistee inni guddaan iddoo kanaa miti caafii isaa kana miti kun keessa jala isaatti sirriitti akkana gootee. Har'a akka isaatiin hordofaatti diddibadha. Ishee zayituuni. Anuma faana har'a viidiyoo kana laaliiti har'uma jalqabe hundi keenya. Har'uma jalqaba. Har'aan kana jalqaba. Dhugaa isiniin jedha. Baay'ee faayidaa hedduu qaba zayituuni. Baay'ee araboonni garaatti illee nu dibdi. Kan nyaata duwwaatu hin taane. Maal seetan ani ariifadhee waan hin jiruuf ariitii waan hin qabuuf akkasumatti itti nannaqe garuu suuta jettanii asiin saaxxee asiin akkas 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 qassette jechuudha. Suuta jettee saaxxee saaxxee keessa isaatti naqattee isa booddeetti wal nyaachista. Akkana goote maal seete bakka mataan godaa wal ka'u sanatti gassii deema jechuudha. Guddina mataa dheerina mataa duwwaaf immoo otoo hin taane qaama keenyaaf illee bareeda dhugaa hirriba nuu kenna baay'ee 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 zayitii kana waan fayyadamee argeefidha. Sheer isinii gochuu barbaadee babbareeddotaan ilmaan Oromoo itti fayyadamaa zayituun itti fayyadamaa waan haaraa miti garuu kan itti fayyadamta illee jiraachuu dandeessu. Anis faayidaa isaa baay'inaan waan argeef isinii sheer godhe. Sirriitti inni guddaan akkasitti itti diddibaa sirriitti jechuudha. Mana guddina mataa qofa otoo hin taane dhiigallee isinii fide baay'ee dhugaa hirriba isinii kenna baay'ee bareeda. Galatoomaa isiniin jedha. Na hordofaayi peejii koo laayik sheer sabiskiraayib naa godha. Adaraa ilmaan Oromoo sabiskiraayib naa gochuun irraanfatinaa. Walaa guddifnu walaa jabeessinu wal bira dhaabbannu wal malee maal qabna jettaniitu. Kanaafuu na jajjabeessaa isinin jaalladhaa isinin kabajaa har'umaan kaasaatiin hordofaa rakaa isaatiitti naqadhaa batalee amma nu ijoolleen biyya arabaa yaadni nutti baay'ata beektani. Hirriba hin qabnu halkan. Annee gachiisna malee as gangalanneetti gaggalannee yaada baay'isna. Kanaaf dirqama zayit zayituun nu fayyada hirribaaf illee. Na kana gubbee kee irratti dhugaa gaafa ariifattu illee yoo bakka hojii hin qabdu ta'ee teessee akkas gochuuf yeroo sitti gabaabbatti yoo taate asirratti naqi. Eewu akkana godhiiti asirratti naxxaante isa booddee gadi gaditti qabi. Gaditti qaqqabeeti maal seete as kee keessa yeroo gasii yaa'a. Isa booddee hirriba sii kenna, qabbana sii kenna, dhiiga sii fida. Siin jedhaa. Kanarraa kana fakkaatti viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa tura. Isinin jaalladha, isinin kabajaa. Na hordofaa ammoo yeroo hundaa peejii koo immoo like, share, subscribe naa godhaa. Yaada qabdee commentiidhaan naa barreessaa isinin jira. Galatoomaa, isinin jaalladha.